Ano baay'ee dhuunfaadhaanis nan beeka. Hidhaa Zawaa wajjin turre irra. Eega nuti hidhamneen booda taa'ee waa'ee keenya waan baay'ee barreessaa ture. Niin sobu nyaata nyaachaa jiru deeggartoota baay'ee akka nuyi qabnu hin beeka. Kana hundumaallee otoo hin sadaatin nuti qoosaa ture maal jechaa ture. Nama akkasii namoota kuma meeqa osoo hin taane miliyoonota keessaati namoota argamanidha malee namni akka taa'ee akka salphaatti nama argamu. Nullee hundumti keenya taa'ee otoo akkana godhuudhaaf baate jennee dubbachaa turre. Qondaalli guddaan amanamaan akka taa'ee pirezidaantiin biltsiginnaa taa'ee itti fayyadame waa hojjetuudhaaf adeemaa kan jedhu malee dhugaadha jedhee fudhachuudhaatiif yoo hamma dadhabsiisutti ta'e. Taa'ee duuba kan taa'ee fakkaatan meeqatu jira inni kaan sodaatee inni kaan maatii isaaf jedhee calluma jedhee dhiisee jira malee. Eenyuyyuu hojjenne kana maaliif ol sobnama? Sobi maal godha? Eenyutu hojjete? Warri masaanuu Oromoodhaa kan itti fayyadamaa jiran kana. Dhiyoo kana ajandaa guddaa ta'e waa'ee hidhamuu taayyeetii fi jechoota taayyeen jedhee fi akkasuma tarkaanfii amma isarratti fudhatamaatiin jiru hayyoonni akkamiin ilaalan? Waa'ee taayyee maal jiru hayyoonni? Nama miiliyoona keessaa namni akka taayyee tokko qofatu argamaa hanga jedhamurra gahameeti jira jechuudha. Gaafa hayyoonni hidhaa jiran Jawaar Baqqalaa Garbaa fa'aa hidhaa jiran jechuudha. Wantoota inni gaafa san kaasillee maaliif akka kaasillee dubbataniiti jiran. Akkasuma icciitiin taayyee fi obbo Baqqalaa Garbaa jidduu jiru kan isaan irratti wal beekan maalinni. Waan dhiyeenya kana hayyoonni jechaatiin jiran akkasuma biyya keessaa fi biyya alaati. Warri ammoo karaa taayyeetiin injifannoo labsataa jiru jechuudha. Warri masaanuu kenna waa'een taayyee akkuma gaafa dura inni gartee Oromoo arrabsaa tureetitti hayyoota arrabsaa tureetitti ajandaa guddaa tahaa ture. Amman tana waa'een hidhamuu isaatis akkasuma gartee wanni inni dubbates ajandaa guddaa ta'eeti jira. Abduu Moobaala Biraahi bagara deebiidhaan gara chaanaala kiyyaa dhuftan isin jedha. Qabsoo taayyeen waggaa tokko oliif godhaatiin ture kana namni hedduun akka biraankiitti kan laalaatiin ture jechuudha. As keessatti hatta hayyoonni illee kaasaati turan maal hojjetuudhaaf deeman diraamaa maaliif hojjetuudhaaf deeman kajedhuudha kana kan eegaatiin turre kajedhuudha. Mee viidiyoo isaanii haga tokko keessa kan isaan sadiinituu keessa haga daqiiqaa takka keessa waliin dhageeffanna jechuudha. Haalli taayyeen amma keessa jiru akkaatuma gartee qabsaa'ota amma dura qabsaa'ota Oromoodhaa godhamaatiin turan namni keezii Oromootiin himatamu kun hundinuu gosuma takka jechuudha. Akaawuntiin mana baankii kan isaa ugguramee jira. Akka haati manaa isaa gartee fakkeenyaaf Oromiyaa miidiyaa neetworkiitti himtetti akaawuntiin isaa kan isii kan obboleeyyanii gartee namoota isa dhiyaatanii hundi uggurameeti jira bilook ta'eeti jira. Hatta waan mana kiraa kafalatanis akkasuma gartee wannummaa nyaatanii dhuganis waan hawaasni ittiin gargaaru malee sochiin gara akaawuntii baankii fira nama isaanii dhiyaatu kan akka obboleessaa obboleettis kan isaanii dhiyaatu tokkollee hin jiru. Akkasuma namoota nutti dhiyaatullee hordofaati jiran kan jedhu reefu tana haasawa gooteeti jirtu jechuudha. OMN waliin haati manaa isaa kaleessa amanamaa paartii badhaadhinaadha. Ilumayyuu kan paartii kana lafa gadi qabsiise kan hawaasa illee fudhachiise akkasuma gartee nama miseensummaa yookiin wayyaanee keessatti qabsoo godheetiin obboliyootti makame osoo hin taane nama gartee barumsaan gara paartii kanaatitti makame waan guddoo hojjeteera jechuudha paartii kanaaf. Garuu amman tana ammoo paartii kanaaf wanni taayyeen godhe kuni dhukaasa guddaa lola guddaa ta'eeti akka malee akka waan haaluu irraa bahatu jiran kan fakkaatu godhamaa jira jechuudha. Tole hayyee mee hayyoonni maal jechaati jiran akkuma gartee anaa fi atilletti anaa fi sittillee fakkaachaatiin ture nuti amma dura biraan keessaa turre kan jedhudha hayyoonni illee kan isaan jaan jechuudha. Mee kabbo Baqqalaa Garbaa irraa eegalla. Ano baay'ee dhuunfaadhaanis nan beeka. Mana hidhaa Zawaa wajjin turre irra mana qobaa yookaan mana dukkanaa jedhamee waamamu nuyi keessatti hidhamnee turre yeroo wayyaanee keessa nuyi fidanii nutti dabalanii turanii waan dhugaadha jedhee amane tokkoof namni jaallates jibbes yoo duukaa jiraates hin jiraanne yoo ta'es nama addaan itti bu'ee kaayyoosaa galmaan gaachuu danda'udha. Keessa isaa immoo waa'ee Oromummaarraan kana fi dantaa biraan dantaan tokkollee keessa jiraachuu isaa ani hin beeku. Hamman argetti hamman wajjin hin jiraaddetti isa booddees kanan argetti waan inni dubbaturraa waan inni barreessurraa kanan arge taayyeen waa'ee dantaa isaatii waa'ee dhuunfaa isaatii waa'ee maalummaa isaa waa'ee maatii isaatii fi jecha waan inni dalagu waan inni dubbatu wanti takka illee eega nuti hidhamneen booda taayyee waa'ee keenya waan baay'ee barreessaa ture dubbachaa ture. Haa ta'uti taayyeen dhuunfaadhaan jibba nurraa qabaa jedhee hin yaadu yookaan odeessa isa gahutu odeessa dogoggoraa ture. Hin sobu nyaata nyaachaa jiru hin sobna jedhu malee garuu nyaachaa jiru kan jedhutu odeessatu isa gahaa ture. Nuti yeroo sana deeggartoota baay'ee akka nuyi qabnu hin beeka. Haa ta'uti kana hundumaallee utoo hin sadaatin dhugaadha jedhee sababii amaneef namnis immoo amma kana nyaata malee hin turu jedhee sababii ofii isaatiif sababii amaneef waan sana barreessaa ture nuti qoosaa ture maal jechaa ture.
Garuu waan dhuunfaa isaatiin natti hin fakkaatu ammallee ta'ee jenna. Kana dhugaa bahuuf hin qaba. Taayyeen nama beekumsas qabudha. Nama siyaasa beekudha. Nama falaasama beekudha. Nama seenaa dubbiseedha. Nama seerallee barateedha. Taayyeen nama dhugaa. Nama yoo dubbise nama hubachuu danda'u. Yoo dubbate nama hubachiisuu danda'u. Nama amansiisuu danda'u. Rakkootti dhufu hundumaa jala dhaabbachuudhaaf nama murteeffate nama homaa tokko booddeetti hin deebineef. Jecha inni muummicha ministeeraa ibse sun. Jecha sana utuu barreessuu ture, utuu barreessuu baatee gaarii ture. Garuu hin barreesse. Because he had no choice. Wanta ibsuu danda'u kanaan ala jecha sanaatiin ala argachuu hin dandeenye taa'ee. Akka tasaatti afaan keessaa bahee miti. Akka tasaatti dubbate miti. Garuu hin barreesse. Dura yaadee hin barreesse. Eega barreesse hin dubbise hin xiinxalee deebise. Hin jijjiirre. Hunuma barreesse hunuma dabarse. Isa dabarse sana immoo isa barreesse sana immoo jechaan immoo deebisee interviyuu irratti immoo affirmi godhee bira darbe. Kun maal akka itti fidu taayyeen arguu dhabee miti. Kun du'a akka itti fiduu danda'u, rakkoo akka itti fiduu danda'u kana wallaalee miti. Kana utuu beekuuti hin qabu, pooyizii hin qabu kanaan ala wanti ibsu hin jiru jedheetu itti murteesseetu itti cicheetu dubbate waan sana barreesse waan sana. Jecha waan sana caalaa ibsutu hin jiru isaan muummicha ministeeraa. Taa'ee irratti yaadee godhe jechuudha. Eegasii illee kanuma dubbate. Har'allee lafa reebamutti lafa rakkoon irra gahaa jiru sanatti illee taayyeen waan sana rigireetii godhe. Hin gaabbu har'allee naata. Nama akkasii namoota kuma meeqa osoo hin taane miliyoonota keessaatii namoota argamanidha malee namni akka taayyee akka salphaatti nama argaman. Yeroo mana hidhaatti harkisan waa'ee mana hidhaa nama taayyee caalaa beeku. Maakalaawii maal akka inni ta'e yeroo namni baqatu yeroo namni maal jedhu gara maakalaawii ilaalee gara sana ilaalaa karaarrallee qaxxaamuruudhaaf kan sodaatu namoonni baay'een bakka jiranitti nama yeroo meeqatti deddeebi'edha. Yeroo kana godhu akka iddoo sanatti deebi'u numa beeka taayyee. Deebi'uu duwwaa miti lubbuu isaallee akka dhabuu danda'u garuu lubbuun isaa amantii isaa ittiin caala. Kun waan itti amanuudha kun waan gochuu qabuudha kanaaf waan gatii kaffaluun narra jiruudha nan kaffala jedheetu kaffalaa jira taayyee. Kanaatiif nama kana akka namoota warra ayyaana laallattee yookaan nama siyaasaati jecha daldalarra yookaan waan addarra sodaadhaan qabamnee kaan biyyaa baqannee kaan maal goonee deemnee wajjin taayyee walitti fakkeessuu hin danda'amu. Hin danda'amu. Utuu baheeti gaafuma kana yaadu utuu baqateeti utuu barbaadeeti hunuma bahaa ture taayyee. Garuu hunuma murteeffate duudhaa murteeffate. Nullee hundumti keenya taayyeen otoo akkana godhuudhaaf baate jechee jennee dubbachaa turre as ta'e otoo akkas gochuudhaaf baate taayyee wareegama kaffaluudhaaf deema otuma jennuuti wareegama kaffalu. Garuu waan itti Obbo Baqqalaa Garbaa haga sadarkaa ofii ol kuchiisanii jechuudha. Jechuun hedduun kenna fakkeenyaaf hatta baqannee amma biyya namaa jirraadha. Namni hedduun ayyaan laallattummaadha. Kanarratti waan taayyeen godhe kana eenyuun godhuudha. Miliyoona keessaa namni akkana tokkotu jechuun wanni taayyee kun seenaa jechuun gaafa dura hayyoonni hin dubbatin maaliif godha belaata? Maaliif godha inni kan jedhu waan akkasiiti hundinuu jechuudha kan laalaatti hin turre. Namichi dhugumatti gootummaarraa itti amaneetu godhe jechuudha. Taayyee maali? Obbo Baqqalaa Garbaa as keessatti fakkeenyaaf waan isaan kaasan tokkotu jira. Mana hidhaa keessatti an dhuunfaadhaanis wal beeyna gaafa mana hidhaa jirru san mana dukkanatti illee waliin hidhamneetu turre. Oromoo maanacha keessatti wal lolee uf duuba dhuunfamaadhaan iyyuu jechuudha. If duuba deebi'uu diddaadhaa fi waan ijoollee Oromoo kan achi keessa jiranii waliin kan wal lolee irratti waan miidhaa guddaa isarra geggeessuu danda'u irratti akka inni duuba deebi'uu hin dandeenye argineeti nuutu gartee poolisatti maal jedhee bakka san keessa akka jijjiiratu goone hagasta akka jechuun nama hagasta akka waan itti amane irratti irraaf duuba hin deebine kan jedhudha. Wanni taayyeen godhe kun eenyuun godhuu hin danda'udha. Namni hedduun maatii ofiitiif dhabaa kaan ammoo lubbuu ofiitiif dhabaa kaan keessayyuu baqataa qabsoo Oromoo keessatti kan jiru. Awwaan amma Obbo Baqqalaa Garbaa jedhan kana irratti fakkeenyaaf gaafa mana hidhaa keessa jirru informaationa sobaa argatee kan jirudha. San irratti anam akka nama tokko jechuudha. Obbo Baqqalaan sirrii hin jennee fi miti. Maxxansiisaa karaa Feesbuukaa kanaan bara amman tarallee Feesbuukaa irratti deddeebi'eeti namatti dhufa. Waan namoonni hedduun ammatti haaratti laayikii godhanii fi ammasuma namarratti gartee sheer godhanii fi koomantii barreessaniif jechuudha. Ammumallee yoo argite kasi aarsu hedduu waa'ee qabsoo Oromoo keessatti fakkeenyaaf yeroo Baqqalaa Garbaa Jawaar Mohammad fa'aa mana hidhaa keessatti dhukkubsataatiin turan dhukkubsachuun isaanii kijibaa wanjala dhukkubsachuu wanjalummaa jalana wantoota akkasii sanii hunda waa hedduudha waan tokko laame waan inni barreesse gaafa sanitti mormituun yookiin ammoo warri faallaa kiyyaa baduu qaba jedheetuma itti amane irra hojjetaa ture malee informaationa qofanatti hin fakkaatu akka maxxansa isaallee ni yaadna kan nuti hundinuu jechuudha. Garuu akkuma isaan jedhan kana wanti inni amma jedhe kun angaafa duraallee dubbadheetiin ture jechuun amma eega hayyoota irraa dhageenye ofitti amantummaan takka takka nutti haa dhagaamu malee akka wanni kun seenaa haaraa ta'e
oppidiyoo ta'ee namni achi keessa taa'ee jechuun oppidiyoo yeroo jedhu mootummaa waliin hojjetaa namni kana godhe ni jira jedheetiin hin yaadu. Akka agartee seenaa irraa dhagaa turte jechuudha. Hayyoonni illee kun amma kanuma jechaati jiranii jechuudha. Hundaafiyyuu Taayyeen akka itti amane kanarratti rakkoo isarra gahu ba'aa isarra gahu hundayyuu fudhachuudhaaf qopheesseetiin kana godheedha kuni seenaa haaraa Oromoodhaa fi aanallee dhuunfaadhaan nu jibba jedheetiin hin yaaduudha amma Obbo Baqqalaan akkanatti dhuunfaadhaanii miti gaafa sanis achi keessatti karaa sanirratti amanee waan kana godheedha akka jedhudha. Mee garuu waan itti amanu sanatti dubbata. Gaafa dubbatu gaafa Taayyeen dubbatu hin dhagahama. Hin dhagahama duruu dhageettii qaba Taayyeen akkaataa itti dubbatu waan qabuufi. Kanaaf biltsiginnaa kana waan paartii biltsiginnaa jedhamtu kana Oromoo biratti kan fudhachiise Taayyeedha. Nama gara biraa tokkollee maqaa dha'uu hin dandeessu. Uummanni Oromoo pireezidantii biltsiginnaa beekee dubbiin dubbatu dhagaheeti biltsiginnaanis nuuf dhaaba keenya jedhee hammi fudhate sababa isaatiif miti ka fudhate. Ka Taayyee waan baay'ee yaadatta. Waan baay'ee yaadatte dubbatuu dandeessa. Girrisaas yoo jedhee maalis yoo jedhee hin dhaga'amaa jechuudha namichi kun. Sanii fi gola sana keessaa bahee gola isaanii keessaa bahee namni biltsiginnaa Oromoo biratti fudhachiise sun nan dogoggore haga ammaattuu Itoophiyaadhaafis hin ta'a Oromoodhaafis hin ta'a jedhee waan itti amane sana innan itti amane suni soba ta'uu isaatiin amma hubadhe. Soba duwwaa miti obbolaadhaan ficcisiisu isa warri mormitoota dubbatuudhaatiif warra akka keenyaa kun warra akka hojii akka keenyaa keetii kun waggaa meeqa waggaa 4 dubbataa ture. Haqee qalbii sana Oromoo sana keessa kan hin seenin Oromoon lakki karaan kunis nu baasa jedhee ka fudhate sun gola sana keessa kan jiru pireezidantii biltsiginnaa ka beeku biltsiginnaa kan beeku qondaalli guddaan tokko gudii isaaniitti gadi baasee waan jedhamu argite nama beeku dubbate inni kaan waan beektu hin qabdu itti siixee waan agarte hin beektu yaaduma kee dubbattaa yoo dhibe immoo ofii keetiiti aangoo waan barbaadduuf dubbattaa yoo dhibe immoo maallaqa fudhatteeti dubbattaa. Sababa kanaatiif malee dhugaa waan dubbattuuf hin qabdu jedhee kasi dhiisuu danda'u. Amma garuu dhiisuu hin danda'u. Maaliif qondaalli guddaan amanamaan akka Taayyee qabsoo Oromoo kana keessattis gamanas gamasis dhaabbatu malee waan itti amane sanarraati namni hin jenne gadi bahee akka amma dubbatetti. Ofiisaa akka inni dubbatetti. Muummicha ministeeraa dhugaadha hojjettaa. Ida'amuu jettee waan ati dubbatti sun Oromoodhaafis Itoophiyaafis hin ta'a. Jedhee tanan yaadee tanan si duukaa deemaa ture. Amma garuu waan hubatte waan hojjetu irraati hubatte ati dhiiga namaa dhangalaasuudhaan nama si gammachiisu obbolaatti naquudhaan nama si gammachiisu nama gadadamaa ta'uu kee nama bineensa ta'uu keetiin arge jedhee humna kanaan gaafa inni dubbatu beesitti himu anuu soban se'e diraamaa maalii taphatuudhaaf adeemu tapha maalii taphachuudhaatiif adeemu immoo amma immoo jedhee tan yaadee turan illee akkasuma yaadee ture maaliif waan ati amanuu dandeenye waan ati gola iccitii isaanii keessa namni jiru gadi baasee roonni sitti akka kanaan humnaan dubbatu oyi Taayyeen uumama waa hojjetuudhaatiif adeema. Pireezidantiin biltsiginnaa Taayyeetti fayyadamee waa hojjetuudhaaf adeemaa kan jedhu malee dhugaadha jedhee fudhachuudhaatiif yoo hamma dadhabsiisutti ta'ee ture. Kanaaf waa'een ammaa kun waa'ee Taayyee osoo hin taane biltsiginnaa nama Oromoo biratti iddoo kenneef Oromoon akka inni amanu duukaas akka inni deemu akka inni hordofu namni godhe suni karaan sun hundumtuu dogoggora jedhee gaafa inni himu. Dogoggora ture karaan kun hundumtuu malee namichi kun bineensa Oromoodhaan walitti naqaa jedhee yeroo inni dubbatu dubbiin isaa waa'ee Oromoo ta'a jechuudha. Waa'ee qabsoo Oromooti ta'a. Dubbiin kun waa'ee biltsiginnaati ta'a. Waa'ee Itoophiyaati ta'a. Waa'ee siyaasa biyya keessaati ta'a. Waa'ee egeree Oromooti ta'a. Waan kana ta'eef dubbiin kun waa'ee Taayyee miti. Taayyee duuba kan Taayyee fakkaatan meeqatu jira inni kaan sodaatee inni kaan maatii isaaf jedhee calluma jedhee dhiisee jira malee inni kun garuu jireenya isaatiif jiruu isaas dabarsee kennuudhaan haqaatu dhaabbachuun nama jedhee waan dubbateef kanaaf kan inni kanarratti yaada kennuu barbaadu uummatuma Oromootiif. Taayyeen kaleessa akka ture Taayyeen kana balleesse attamitti aangoo Oromootti mooraa qabsoo Oromootti dabalama attamitti dhiifama kennama ka jedhan baay'ee waan sagaleen baay'een akka isaan jiran waan hin beekeef dubbiin dubbii Taayyee miti. Dubbii Taayyee miti. Dubbiin Oromoo irratti gadadoon amma ammaatti waggaa 4tiif gahe sun maaliif akka ta'e waan inni agarsiisuufi. Dubbii Taayyee miti biltsiginnaan diina akka ta'e waan agarsiisuufiti. Dubbiin waa'ee Taayyee miti egeree Oromoo maal akka ta'u irratti murteessaa waan ta'eedhaafidha malee kana malees waan gurguddaa waa'ee biyya Itoophiyaa sana
garamitti akka isheen deemuudha adeemtu garamitti akka isheen jedhattu seenaan lafa inni itti karaa daandii haaraa qabate waan ta'eedhaa fi kana hubachuudha kan namni irra jiru malee. Hayyoon illee akkuma biraan keessaa turan jechuudha. Dhugaa dubbachuuf taayee qofaa miti barhatta. Hangaasaa Ibrahim haga inni gartee fakkeenyaaf gadi baheetiin waa'ee kanaa irratti liif waan garaagaraa irratti haasawaatiin ture burjaajii wayii uumuudhaaf deeman abdeetiif godhu deeman kan jedhu namni hundinuu kanuma si'aa ture jechuudha. Booda kanarra jedhaniitu waan bara haga jechuun harka facaasanii bira dabran takka taate bara dubbiin deemtee yeroo bakka federaalaa geettu dubbiin taayee mataa isaatu hidhaa ol naayite malee jechuudha. Duuba amma akka Dr. Isqeel Gabbisaa jedhanitti taayeen kaleessa maal turee fi kaleessa maal jedhee fi maal godhee miti wanti inni har'a dubbate kun waan eenyu godhuu hin dandeenyedha. Kanarratti hayyoonni jalqaba namni gartee waa'ee taayeedha dubbate Jawaar Mohammad namni hedduun gartee keessattuu kan inni irratti qabsaatiin ture Jawaarii fi waboodha dhugaa dubbachuu fi akka dhuunfaallee fakkeessa jechuu kiyya akka paartiitti illee akkuma jiru ta'e jechuu kiyya. Garuu jalqaba namni gadi bahee waa'ee hayyoota keessaa waa'ee taayee danda'aadha dubbate maatiin isaa miidhamuu hin qabu jedhan sagalee ta'eef jalqaba Jawaar Mohammad jechuudha. Kan nuti hin eegin jechuudha. Jawaar Samuu yeroo dheeraa calliseeti jira. Duuba hayyoonni garaagarummaa siyaasaatu kan adda addaa qaban haala kanaan gadi bahanii waa'ee taayeedha. Akkanaan ajaa'ibsiifataa jiran jechuudha. Taayeen hedduu dinqisiifannaa addaa argateeti jira. Jechuun gaafa duraatti nuti waan addaati jennee jira. Garuu maaltu duuba jira? Maaliif godhee? Haga dhumaatitti aan dhugaa dubbachuu fi maal laata maaliif godhan huba adda addaati kan dura qabaatiin turre jechuudha. Garuu hayyoonni har'aan taana haala kanaan jechuudha taayee kan isaan ibsaatiin jiran. Dooktoritti Aanaaftee kan waan jechoota adda addaatiin paartii kana qeequudhaan beekamu akka haga dhuunfaatti Dooktor Abiyyiin illee qeequudhaan beekamu hoo irra jiru malee. Namni nafxeenyaa sirna nafxeenyaa tokko kobbortaa Oromootti uwwisee Oromoo fakkeessee wajjiniin deemee hojjetaa ture tokko kobbortaa sana irratti tarsaasu. Maaliif irraa tarsa'e kobbortaan kun jettee falmita moo akkamidha dubbichi? Taayeen hingaa kana caalaa rukutamuun uummata kootiidha. Kaleessa wanta barbaade godheera. Sun iddoo mataa isaatii qaba, itti gaafatamummaas hin qaba. Har'a garuu ani hamma kana caalaa deemuu hin danda'u na dhukkubeeraadha. Na dhukkubeera qaama kee jedhu kana lakkii ati maaliif si dhukkubeessi dhukkubuu hin danda'u qaama koo miti jettee ofirraa dhiibdamoo akkamiidha waan sana. Hingaa kana caalaa rukutamuun irra jiru uummati kun. Kanaaf kuni anaafi itti gaafatamummaan isaa badiinni balleesse akkuma jiru ta'e kuni aantummaadha jedheetan fudhadha. Wanti nuti jedhe sirrii miteedha jira. Natti fakkaatee bargaama. Natti fakkaatee isatti fakkaatee wanti inni hojjete wanta salphaa miti. Garuu har'a deebi'eeraani sirrii miti karaa dandeeme. Gaafa achi deebi'ee ilaalu sirrii miti. Namni amaneetti galee nama amanamu miti. Amaneedhaa wajjin hin hojjetaa ture. Nama dhiiga namaatiin taphatu wajjin hojjetaa ture. Kanaaf kuni mataa isaatiin ija bantuudha. Hammam akka dubbiin hammaatee jiruu fi hammam sadarkaa kamitti akka inni dubbatamuun irra jiru safartuu waan ta'uudhaaf fakkaata kun. Namni kana ija jabaatee dubbatee hin jiru. Yennaa ani deeggares, yennaa ani deeggaruu baadhes, yennaa ani itti gammades, yoon itti gammaduu baadhes hojii taayeen hojjete hojii gootummaati. Gootummaa guddaa gaafata kana gochuudha. Oromoo irra goree mitii jedhii itti dhiisii yoo barbaadde. Lakkii Oromoodhaaf jedhee mitii jedhii itti dhiisii yoo barbaadde. Namichi nama ajjeesu tokko mataa isaarra dhaabbateetu jiru akka inni ajjeesutu beeku ka'ee funyaan keessa rukkutee funuunsuunsa gootummaadhaan jedhaan yoon deeggaruu baadde, yoon itti gammaduu baadde. Eenyuyyuu hojjenne kana maaliif ol sobnama? Sobi maal godha? Eenyutu hojjete? Warri masaanuu Oromoodhaa kan itti fayyadamaa jiran kanaaf. Eenyuu fa'i taayee jaallatanii miti barka itti fayyadamaa jiran. Taayee jaallatanii miti. Garuu sirni sunii warra abbaan tajaajilaa turedha. Inner circle keessa namni ture akkasittiinitu ifa baasee qullaadhaafi sirna kana jedhanii dubbataa jiru. Miidiyaaleen biyya alaas akka kanattiinitu gabaasaa jiru. Warri habashootaa dhugaa dubbachuu fi dubbii taayee kanaa injifannoo Itoophiyaa jedhaniiti kan isaan itti gartee fayyadamaa jiran jechuudha. Wal harkaa furan jechuudha. Jechuun fakkeenyaaf innis gaafa dhumaa afaan Amaaraatiin katabee akkasuma afaan Oromootii afaan Amaaraatiin jecha Armanii jedhu san afaan Amaaraa keessatti jechuudha kan inni fayyadame. Akkasuma miidiyaa lama moo sadiitti gaafuma ganama hidhamuudhaa deemu san afaan Amaaraatiinis gaafiif deebii godhee akka uummata Itoophiyaatittis akka Oromootitti. Dhugaa dubbachuu fi waggaa takka ol waa'ee Oromooti kan lallabaatiin ture jechuudha. Gaafa guyyaa dhumaa lameen san qofa. Amma duuba jarri taayee kana duraan akkamiin laalti? Dhugaa dubbachuu ijuma Jawaar laaltuun laalti. Jechuun yeroo kan isin jedhu dhiibbaa biltsiginnaa keessatti jechuudha. Oromummaadhaaf keessaa qaba sababa jiru. Jarri shimallisuu hin feetu akkuma isin beektan jechuudha. Nama gartee fakkeenyaaf hanga fedhinni bineensallee haa ta'u, hanga fedhee nama nyaata Oromoo ajjeesullee haa ta'u. Oromummaa if keessaa jechuun sabboonummaadha qabaa itti beeynaan inni akkasiin Oromummaadha waan ta'eef jechuudha rakkoon isaanii. Duuba Oromoon carraa kanaa fakkeenyaaf nama isaaf jecha hagar sadarkaa kana aarsaa hangana kaffalee
ifirra dhiibuun qabudha ergaan Dr. Ittaanaa Habtee dabarse jechuudha. Viidiyoodhaan kan beekaatiin gaggabaabsa fakkeenyaaf viidiyoodhaan lameen dura OMN irratti yaada hayyoota dheerinaan bal'inaan kan isaan haasawan jechuudha. Dhaqaatii OMN irra daawwadha. Viidiyoon dheerattanii hin fatina yaada hayyoota sammuu isin qaraawaa adda isiniif baasa waan ta'eef daawwadha. Kan boodarraa kan Dr. Ittaanaa Habtee ammoo shabboo miidiyaa irraa daawwadha. Linkii isaa description jala isiniif hin kaa'a. Duuba Taayyeen hayyoota Oromoo kan gartee garaagarummaa siyaasaa adda addaa qaban. Warroonni ofiifuu garaagarummaa siyaasaa qaban Taayyee irratti gadi eenyuun hojjetudha gabaabumatti kun seenaa haaraa kan jedhudha hayyoonni afaan tokkoon jechuudha. Wanti inni amma godhe Dr. Isqeel Gabbisaa fakkeenyaaf akka inni jedhetti wanti Taayyeen godhe kuni waan Taayyee ta'uudhaaf yookiin nama biraallee haa ta'u biraa ta'uu fi miti waan ammatti Oromoo keessa jiru kan eenyuun dubbatuu hin dandeenye kan ammoo nuti warri gartee yookiin biyya namaa keessa ta'ee dhugaantu nutti mul'attee waggaa 5 dubbataatiin jirru kayyoo nuti dubbanne namoota dubbatan nullee osoo hin tahin hayyoonni hundumaanuu kan yeroo dubbatan yookiin hin bitame mallaqa fudhate yookiin ammoo gartee hin hinaafee wantoonni garaagaraa jedhuun kan irraa fudhatama hin qabne achi keessa taa'ee aarsaa itti dhufu hunda kaffaluudhaaf ofitti qopheesse ofitti murteesse achi keessa taa'ee kana jedhuuni dubbiin Oromoo gartee tan fudhatama dhabdeetiin hatta gartee paartiin kunis sababa Taayyeetiin harka paartii kanatti harka kennateetiin kaasamni jiru chaabbaa irratti dhaheefidha haala Oromoon amma keessa jiruu fi haala paartiin kun nama godhaatiin jiru akka liqaan bar gartee biltsiginnaatitti illee waan amma gartee muummichi ministeeraa Dr. Abiy Ahmad amma nama godhaatiin jiru chaabbaadhaan irratti dhaheefii kan jirudha Taayyeen. Duuba dhugaa fi ulfi bubbulee mul'ata jedhee Taayyeen. Akka isaan amma itti jechoota amma dhumaa kana qofa irratti faarsan kana qofa miti dhugaadha waan hamtuu fakkeenyaaf Dr. Ittaanaa Habtee waan hojjete kanaa fi gaafa sirni Oromoo wahii kan dhugaadha gad dhaabbate karaan saniif gaafatamuu danda'a waan amma godhe kanaaf ammoo seenaan isa galmeessa. Haala guddaadhaan kan jirudha bal'inaan kan inni kaasa jiru Dr. Ittaanaa Habtee. Duuba dhugumattuu aarsaa fi kaffalee ilmaan ifii osoo jaalatu akkuma nama kamiititti aangoo osoo jaalatu jiraachuu osoo jaalatu ajjecha osoo taate waan narra gahu kamuu fudhatuudhaaf qophiidha jedhee halkan san guutuu osoo miidiyaa garaagaraa waliin intarvuu godhu haala san hidhaa seenaa jechuudha waan itti amane irratti kaayoo isaa akeeka isaa irratti jechuudha. Hayyoonni duuba osoo wal hin gogoodiin tokkummaadhaanii wanni Taayyeen godhe kuni gootummaadha seenaa haaraa waan ammatti haala Oromoodhaa kan gartee nama dubbatudha bika dubbatameetu fudhatama dhabe chaabbaadhaan nu rukutee kan jedhu haala kanaan Taayyee jajanii lafa kaa'anii jiran jechuudha. Nuti ammoo hayyoota jala deemna waan ta'eef Taayyee irratti dhakaa darbachuun sirrii miti jechuudha. Waan kaleessa laallee siyaasaa keessa haaluun hin jiru xiiqiin hin jiru jechuudha. Kaleessa sitti amanee karaa saniin godhe. Karaan inni irra deemaa dhufe sun sirrii miti an jedheeti as deebi'ee amma karaa kanarra dhufe waan ta'eef Oromoodhaaf Oromummaadhaaf Oromoo lameentu wal ajjeesaa jira. Jedhee dhugaa lafa jirtu waan dubbateef Taayyee irratti dhakaa darbachuun sirrii miti kan jedhullee as keessatti ergaa kaanii jiran jechuudha. Viidiyoo guutuu isaas jala isiniif kaas keessaa daawwachuu dandeessan jechuudha. Abduu moobaala biraa hanga qophii biraatii waliin deebinutti nagaan naa tura.